Obboleessa kootiitu obboleessa koo gaafachuu dhufa. Mana. ወንድምሽ አለ ምናምን ነገር maqaa isaa waamee na gaafata. Sana booddee ወጥተዋል jechuun ወጣ ለማለት ፈልጌ ነው። ገብቶሃል? ከዛ ውጣ አልኩት ማለት ነው። ከዛ ወጣ እሱ። እኔ ለምን እንደመጣ እኮ አልገባኝም። ሮዛ ወጥቷል አዎ ለማለት እየተለማመድኩኝ ስለሆነ ወንድምሽ አለ ስትባይ ውጣ። Bahi jedhee jechuudha. Jira jennaani baheeraadhaaf bahiitu wal na jalaa Wuxa. Makee jechuudha. Wuxaan jedheen isa booddee dibbee kanan irraan fudhu. Waliin lixe gaafa nun lixu barfadheen naqe natti fakkaata. Ijoolleen hin jirtu mana mooraa mana barumsaa keessa. Namni tokko natti dhufee akkas naan jedhe. Class አትገባም እንዴ naan jedhe. Kilaasiin seentu jechuu barbaade. Kilaasiin seentuu naan jechuu barbaade. አማርኛ የለም hin jedhee. አማርኛ የለም። Dhufee maaliin godha waan tokko hin beeku warra naqee አማርኛ የለም hin jedhee.